Welcome, welcome. Commander. Wasaalan Mubaarik Silxee yoon siin jee wayi si dhaga'ama, namoonni gariin Silxee hin jeeinii naan jedhan. Natti hin dhaga'amu. Silxee maami ati? Lakki. Amaara. Maal? Maal qabu? Amaara. Maal jettu? Lakki. Amaara. Achiin deemuu. Lakki, ati Silxeedha moo Oromoodha? Jechuun okay, forget about this. Okay, forget about this. Kana dhiisi, rakkoon hin jiru. Okay, qarshii. Nan baasin immoo, nan baasin. Anis waan si gaggaafadhu hin qaba. Ofii keetii qofa nan gaafadhu. Waan Anis sin gaafadha. tokkollee rakkoon hin jiru. Anatu eshi qarshii guurtee ture maqaa uummata Walloo, gargaarsa uummata Walloo jedhu. Akkasiin. Ana qofa guure. Asliin maal Jechuun si deebise? TikTok. Asliinii mana kee dhufee nama 4000 gaafate walitti qabattee ol galchitu maal siin jedhe? Yoo Mubaarak nyaate nus hojii nyaanneerraa, ana Makii fi Mubaaraktu guuree Maafacha siin jedhe. Gaafiin si gaafadhe Ana qofa deebisi gaaf. qofa Guurte moo gaafattu guurte? Peejii aslii TikTok keetirra aslii guuramee miti. Ana qofa Natti bara amma akkamitti walitti wal arrabaa fi miti. Wal arrabaa fi si miti. arrabseera? Wal Si jechuun hin arrabseera? lolin miti. TikTok keetirra guuramee miti. TikTokii kiyya irratti guurame iyyee. Akkaawuntii TikTok san situ harkaa qabaami? Ee. Okay, waan san yeroo sanii qarshii meeqa guurtan? Maaliif na gaafattan asiirratti? Eenyuun bakka Walloo bu'i? Okay, Mubaarakiin hayyee sin gaafachiin. gaafa garuu gargaarsa. Okay, rakkoo Ilillii gargaarsa kennite maqaa Wallootiin. nama Na kenne ficcisiisi. naa galchi. Na ficcisiisi siin jedha bara. Okay, ni dubbatta. Gargaarsa maqaa Wallootiin ummata madaa'een guurtanii miti? Ee. Mubarak. Ee ee. Okay, qarshii sammaaf hin ergin eega guurte. Ishi Naziir, uummanni Walloo nuu gaafadhu Mubaarakiin siin jedhee jira. Kana bala karaa qaba wanti hundi. Gaafii gaariidha jechuun uummanni Walloo maqaa isaaniitiin guurte, maqaa uummata Dhugaadha. Oromoo irraa Eeyyee, guureerra. gaafachuu mirgan qabaa baran. Eessa dhaqe maallaqni sin Naziir, yoo dhuftee gaafa sana TikTokii irra jirta ilaalaa turte, abaaboo tokko kennite, abaaboon keessaa qaba, meerree maallaqichetti na gaafatta malee Ani utuu natti hin kennini ani atamma ani an nan directiin erge gargaarse malee ani anamma leencan ergu jedhaan ture bar, dhaabaa jechaan ture wani anamma erguu dhiisiiti leenca leenci ergeen tokko ergisiise, leenca sadii ol birrii doolaara 1,100 baga kenneetanii uummata itti kennisiise. Baga Haa ta'u ergisiiste, kenniteettaa gaariidha, baga ergisiiste. Kenniteettaa. Ani TikTok irratti waan Chaayinaan nyaattuuf birrii hin ergu dhaabaan jechaa ture bar, ofii kennuu dhiisi, maaliifi Namni maallaqni yoo karaa barbaade anamma TikTok hin dhufu. fakkeenyaaf Naziir. Na ficcisiisi Anamma bakka gaa ishee na ficcisiisi, na ficcisiisi, ni dubbatta, rakkoon hin jiru. Ayyee. Maallaqni karaa leencaa, maallaqni leencaa yoo cinaa irra guddaa warra Chaayinaatu fudhata, kuni faayidaan qabu, uummataan directiin ergaa jedhaan ture malee niin kennuu, ani hin kennuu duraan barsitti hime. Wayi kennite jettee, yoo kennite na gaafadhuu jedhaan jechaa jirta. Uummata baay'eetu kennaa ture, recordiitu jira ka screenshotiin godhame. Leenca meeqa akka buustani. Nin ergaa maalii tokkottu naaf wannaan tahinii jedhaa unoo torbaan 2 gahaa ture yoon dogoggoruu baadhee jechuudha. Maaliif maallaqa sana uummata kanaaf hin erginii ka jedhu, maaliif hin ergin gaafiidha. Amma dubbadhu. Muteii irra taa'ee dhaggeeffataa ture. Tokkoffaa Naziir, wanti hundinuu deemsa qaba. Wallaaltee tun ta'ini No, na jibbuu mirga qabdi. no, wallaaltee odoo hin ta'in hin jedhin. Ishi haasa'e, ishi haasa'e, ishi haasa'e, ishi haasa'e. Na jibbuu Go ahead. Na jibbuu mirga qabda. Amata meeqa geesseetta? Ani no, ani hattuu hattuun ja'an malee Oiga. personally wanni si jibbu hin jiru. Maagaa Naziir, hattuun ikkoo ijji ka finjii Hattuun namaa dhiyeessuudha. barabbaru gaa. Namaa barabbaru. Nama Dhiyeessuudha. waa fuudhee nama Hattuudhaan hattuu waan jechuun fuudhee. Naziir Bar islaama callisanii islaama atoora jechuun dubbachaa niin jirtu maal kennaa afaata. niin ergaa jedhanii, obboleessa kiyya na dhagayi. Ani rakkoo dhuunfaa sirraa hin qabu. Uummanni illee akka dhaga'uun fedha. Rakkoo dhuunfaa sirraa hin qabu ani. Sittiin himaa jira. Wallaahi, so Ramadaanaa miti, Ramadaana guyyaa 28 ani rakkoo dhuunfaa sirraa hin qabu. Abbaa fedhe haa ta'u, garuu direct ani ati waan kana achi barabbarte waan kana wannaa hin goone jechuun mirga Daqiiqaa 2 naa kennuu kiyyaati. dandeessaa? Naziir, Ishi. daqiiqaa 2 waan barbaade as Okay. arrabsaan jiru maatiin jedhaa jiru, daqiiqaa 2tu naa kennu. Anatu si Tokkoffaa. arrabsaa jira. Ishi haasa'e. Okay. Tokkoffaa halkanii guyyaa na arrabsitama. Argaan jedhan arrabsii trendiidha. Silxee siin jechuun moo? Silxeen Laa. arraba? Laa miti. Gurbaa Silxee Mubaarak Musammaa inatee hattuudha. Hattuudha kana keessatti nama tokko waa Si akkatti iji kafin yookiin immoo Maal nyaatee jedhaan jira bar, nama waa achi barbaruun hattuudhaan jaa, obboleessa kiyya, nama baay'ee. Tokkoffaa. Ishi amma haasa'e sitti kana yoomin dhoyse akkaan akkas hin jenne. Tokkoffaa waa sadiin hordoftoonni Naziiris hordoftoonni kootu waa sadii afur dubbadhaa dhaggeeffadhaa. Naziiri hadhaa miti hattuu naan jechuu eegaluun. Yoomi gaafa ijoolleen Liibiyaa Miskuu, Aayishaa, Aminaa. Sanii miti. Okay. Qarshii 14,000 fuune ati Ameerikarraa qarshii kuma nin fidaa bar dhaggeeffata viidiyoon kun ni ta'a. Viidiyoon kun ni ta'a. 14,000 ergaa ijoollee Liibiyaatiin baasaa jettee ati qarshii 14,000 egaa harkaan gaatte doolaara qarshii miti. Doolaara 14,000 eega fuute booda Facebook irraa isaan block hin goone. Amma gaa yoo nan dhaggeeffanne gaa maalan godhaa Naziir yoo nan dhaggeeffanne. Bar Naziir hattuudhaan hattuun ja'a bar siin jee sitti himee bar. Hattuu lafaa kaatee na tollumaarta obboleesso. No no. Yoo haqiiqaa dubbanne na tollumaarta. Maaliif hin ergin maallaqa guurte maallaqa TikTok irratti guurte maaliif uummata hospitaala jiru kan qaamni dhiige maaliif hin ergin? Ayyee maaliif hin ergin natti himisan? Maaliif hin ergin? Achirraan kawwan. Natti maal jirtu bara. Naziir hattuu naan jee Naziir hattuudhaa nama waa hattu nama. Yeroo sadi atti deebite yeroo sadi maaliif hin ergin maallaqa maaliif hin ergin ka TikTok irra guurte. Naziir yeroo sadi hattuu naan jette sadan saayyuu ragaa sitti fiduu bane ragaa. Bar hattuu ammallee siin jedhaan jira. Hattuudhaa namni baruu siin jedhaa jira. Maaliif hin ergin maallaqa maaliif hin ergin natti himi. Ragaa hunda sitti fidadha. Maallaqa maaliif hin ergin ka guurte. Ka guurte maaliif hin ergin. Ragaa sitti fidadha dhaggeeffadhu please. Bara asii fi achi miti yaadiidha daayirektumaan deema. Maali Naziir yeroo lama hattuu naan jee sadii hattuu ammaa hattuu siin jechaa jira. Bara namoonni si jala jiran hin beekne dhugaa se'anii maali hin kakatin namni hattuun ni kakatti nama kijibu nama waa hattu wanni beekamu. Wallaahi no hattu alaamaa hattuutiin beekan I'm psychological person. I'm psychological maaliif maallaqa guurte hin ergin uummata walloo ka hospitaala jiruuf maaliif hin ergin takkittuma san natti himi. Immoo dirqama waa'ee Liibiyaa kanatti deebi'a. Annatti deebisi gaa. Maa sodaatte ati waa'ee Liibiyaa? Waa'ee Liibiyaa maa sodaatte? Viidiyoo kee jira. Kana fixiitii ka Liibiyaa ittiin deema anatu kaasee miti. Anatu kaasee miti. Waa'ee Liibiyaa isa teettu hin beeku waan qoyi isa kiyyaan dubbataana malee yeroo Ameerikaa jirtu yeroo googilii irraa footoo fidee namni Amiinaa jedhamtu. Mana kamtu gubate ati? Wanni illeen kanuma soofalleen sanuma deemtu mana tura tiruun na dhukkube jette gaafa maallaqa sana guurte maan deemin hospitaala deemte tiruu si dhukkubte. Tiruu. Birichaan deemaa nan du'a malee. Nan du'a malee birichi birii namaatii nan deemaa. Gaafa tiruu jette ganamaati laayivii taphata tiruu na dhukkubee maalii jee jette laayiviin turre ganama san si fiduu. Nan dhukkubne jedhaartaa. Jechuun tiruun gaafuma san gaafa maallaqni si harka ga'u tiruun si kaateeti. Maallaqa maallaqa maqaa uummata Booranaatiin gaafa guurte. Ati natti barbaadu. Inni na barbaadu. Kakattaa ati manni sirra gubatee kaayirootti. Kakattaa rabbitti ati Wallaahi aslii nama dhufee si kijibsiisuu danda'a naa miti. Aslii nama dhufee gubatee siin jechuu danda'a. Yeroo baay'ee ati manni kasirra gubatu kuni eega birrii maqaa Booranaatiin guurte gaafa sanis. Tirulleen gaafa si kaate. Tiruun gaafa si kaate. Eega maallaqa uummata walloo kana guurte jechuudha. Birriin Booranaa bira hin jiru. Okay, yoom ergita? Maaf hin ergin yoom ergita? Natti himi. Tell me. Ani ijoollee waa'ee maallaqa waa'ee maallaqa maqaa uummata walloo kan madaa'anii guurte. Listen. Footoo kootii fi Imraan dubba kaanii birrii miiliyoona 3 kan uummata Booranaa nu qaqqabeera jedhanii Maaliif ustaaza kaafte dubbataa jira? I'm talking to you. Don't waan nama Kuno Hamza Haji ayyee Hamza Haji nama waa tokko ajandaa wayii keessa jiru miti nama miskiina jiraatu. Kunoo dhugaa manni kubbaa jedhama. Maaf olii maxxan hunda ni baana sin. Ati uftaatee haasofte maaliif hin ergin? Maaliif hin ergin? Maaliif hin ergin? Maallaqa uummata wallootiin guurte. Maaliif hin ergin? Daqiiqaa sadii argadhaan. Mana eenyu? Mana kee hin jira amma. Gastii kee irra hin jira. Daqiiqaa sadii naa kenna. Okay. Maaliif hin ergin natti himi ishee? Daqiiqaa sadii naa kenna. Hunda isaa walitti sii deebisa. Ayyee ayyee. Go ahead. Ayyee jedhe. Tokkoffaa jara keenya. Naziir kanaan dura kijibaan Naziir kijibaan beekama. Ragaan qaba. Inni hattuu naan jedhe miti. Uummata walloo ka guurte deebisiin siin je'e baran hattuu hattuudhaan siin jedhe. Wallaahi kijiba kee yoon dubbadhe malee anamma Naziir kijibduudhaan jedha. Hattuu wayya kijibarra. Naziir hin kijiba. Naziir kijibduudha. Maal kijibe? Ijoollee Arsii ijoollee lama amma obboleessatti dawwalee salphisu jechuudha. Googilii keessaa fuudhe kan jedhu viidiyoo isaa qopheeffadheen jiraan. Viidiyoo Naziir boonyaata kijibaan uummata Oromoo gowwoomsee Liibiyaa keessa namni Oromoon qabamee hin jiru jedhe sana baasee agarsiise. Waa'ee sanii miti amma waa'ee okay dubbadhu mee amma agarsiisi amma agarsiisi ishi go ahead amma agarsiisi na deebisi go ahead na deebisi. Hattuun silxee qabamte irra fara. Okay, ni deebisna nu haa argisiisu. Waa'ee lal hattuu wanni beeytaniin tokkoffaa waa'ee nama biraa haaso'itti. Waa'ee Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa haasaa. Waa'ee sanii mika dubbataa gurbaa Jarman jiru obboleessa keenya kana eenyu maqaan isaa waa'ee inni barnaa argaa maali hattuu wanni beeytaniin hin kakatti. Hattuu nama kijibu wanni beeytaniin kakuu guddisa. Nama ragaa waamatu barbaada nama as hin jirre. What I am talking about, why he did not send the money? Maallaqa uummata maqaa wallootiin guure maaliif hin erginiin jechaani jira. Takkittuma tan naa deebisi jennaan didee waan biraa asii fi achi utaaluun hin jiru. Straight man gaafataa jira. Kootu dafiti seegaan jira. Waa'ee uummata walloo maqaa uummata walloo kan madaaniin guuraa ture maaliif hin erginii jedhaanii jira. Waan biraa waa'ee Liibiyaati waan waggaa 5 waggaa 6 that is back in 2018 and 19 right. Maqaa ijoollee Liibiyaatti hidhaman jehuun $14,000 na dhagaa jira warri Ameerikaa Ramadaana. Ani baay'ee kakachuun jaaladhu. Kakachuun jaaladhu jechuun kakuu oofnaan namni kijibaa buufaadha. Ani kakachuun jaaladhu yoo namni na amane amane amanuu baatnaan itti dhiisu. Wallaahi billaahi. Si wal jaal kakuu tanaa hin beeku waa'ee kakuu inni kakatu takka waqassaman billaahi maal jechuu waqassaman billaahi hin beeku an kakuu tana beektaa. Wallaahi bakka mubeen islaamaa maaliidha. Nuti rakkoo silxirraa irraa hin qabnu tiimeetiin jira rakkoo parsanaal irraa hin qabnu. Kootu dafiitii si eegaan jira. An hattuudhaan jira. It is me Commander Nazir. Hattuudhaan jira. Hattuudhaan jira. Si galee hattummaan isaa kootu si eegaan ture. Hattuudhaan jira. Nazir. Mee dubbadhu gaa. Ayyee deeqaa sadii. Maaliif maallaqa okay san manaa deebisi. Maaliif maallaqa maqaa wallootiin guurte hin ergin takkittuma san naaf deebisuu dandeessa? Jalqaba irratti atis wajjin oollee bulla an wallaahi hin ba'u. Ragaa nama yaammatti deebinaa deebisuu dandeessa? Kunoo laala uummata keenya. Elaa. Waggaa shanan dhadhaati ilaa namichi kun. Mubarakii yaa Rabbiin warra si jalatti illee maraa godheetiin waliin tajaajiltanii waliin har'a isii boolla afaanii naa fuutan Rabbiin isinii haa ta'u. Ilmoo isaaniiti daqiiqaa 3 viidiyoo kana isiniif maxxansa ilmoo isaanii fuudhamte eessa? Dhalattuu naannoo Arsiiti haati kun maanguddoo kun tokko jedha. Isii baate immoo. Ilaa ammas isii baate Liibiyaarraa. Kijiba dhaa ture Naziir yaadattu miti? Viidiyoo Naziir immoo isiniif fidadhu mala. Garee guruppii Aayishaa jalatti argatan. Hundi keessanuu baga gammaddan isiniin jedha. Kunoo baatee jirti har'a na bira jirti alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waggaa 5 dura jee ayyee. Ati gaafa sanas kijibaa dhaggeeffadhu gaa kijibaa ta'uu keenya ragaa sitti baasaati ragaa tokko natti. Kuni kijibaa namni googilii irraa footoo fidee uummata Oromoo gowwoomsee birrii nyaataa jira malee kijiba jedhe tokkoffaa akkaawuntii obboleessaa irratti walitti qabamaa jira. Obboleessa Muhammad bilbileefis hin dhageessa. Barbaadanu Aayishaa nuu fideettan dhalattuu naannoo isaa nan fida. Gaafa sana yaadattu kijiba jedhaa ture tokko jedha. Baasee dhagarsiisa. Ayyee dafi dafi. Dafi si dhaggeeffataa jira. Si uummata nama dhibbaa almost 400 akkasitti dhaggeeffata. Lammaffaa waa'ee Booranaa jedhe. Waa'ee Booranaas Naziir natti himnaan hin gargaarsinne ofii kiyyaaf gargaarsise achumaan karaan nama haqaa egeree waan ta'eef gatiin itti amanuuf. Hin kakatin garuu yoo wanni jettu yeroo dhibbarra deebitee hin kakatin. Ana asumatti natti hin kakatin. Natti himi malee wallaahi billaahi waqasa hin jaaladhu. Kijiba keen baasaa jira. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa footoo kootiif Ibraa Bariisoo dudduuba kaatanii Ibraa yoo jiraatte kottuu seeni. Kunoo birrii 3 miiliyoona uummata Booranaa Mubaarik guure Ibraa waliin naqa qabeera jedhanii itti baasan. Sadaffaa, uummata Walloo gargaarsi kan naan jedhe keessa kooti malee namaa miti. Keessattuu immoo hordoftoota koo, jaallattoota koo, mubee si amannaa mana nuu banii uummata Walloo gargaaruu barbaanne jedhan. Giiftaroonni koo, warri giiftii naa kennan, warri makiidhaa kennan, warri asbiidhaa kennan, mana banan, mana kennan, uummata Wallootti kennan. Isa viidiyoon argisiisuu na gaafachuu kaate. Mirga qabaa Naziir. Komentiin laalalaan. Na gaafachuu mirga qabaa. Hin qabu Naziir, na jechuun. gaafachuu mirga qabaa. Hin qabu jechuun. Hin qabdu. Maaf hin ergin jee? Okay. Hin ergitu jechuun. Ee, ati yeroo hedduu kijibaa maqaa na balleessite gati tullee nama kabaja qabu taate sittan hima silaa. Yoo wane maallaqni maallaqni yoo wane Walloo ga'eera. Kun hin fideette fittee Maallaqni yoo hagasuma. wane Hagasuma Walloo harkaa ga'eera. qabda. Itti saalfatta. Wallaahi itti silaa kanallee itti saalfachiisaan. Maallaqni bakka Hin ga'eera. kakatin. Egalee Hin Naziir, kakatin. ati Hin kijiba kakatin. kee Ani fudhu. kijibdu kakatin. Kijiba Hin kakatin. wallaahi Naziir si kijiba. Kijiba. Hin kakatin isi. Nan Hin dandeessu kakatin. Naziir. Nan dandeessu yoo Hin malkiyaama. kakatin. Nan dandeessu. Hin gubatin. Ergitee maallaqa ergitee? Mirga hin qabu, kunoo komentii irratti mirga hin qabu sin jedhaa, maal jetta? Ijoolleen Oromoo Ani warri natti kennan. komantii laa dubarsiin gaafataa jira, warra Laa komantiitiin laa miti. laa laa. Yoo Egaa ati mirga warra qabaatte maal nan komantii gaafata? kanatu. Eh? Hin Naziir, ergitu. eenyu si kaate? Walloo Maallaqa si kaate? maallaqa guurtee Koree ergitu dhaabdee jechuudha. Naaf ati yoo ergisi risiitii gaa. ishi ishi Warra mirga komantii qabdaa jennu. ragaa qabata. Okay. Warra. Hin baasa amma. Ani amma maallaqa hin galchine, na bira jiraa jennu. Dhageeffadhu. Natu walitti qabe galchitee. Amma direct. Ati Walloo Okay, yoo gargaartee, hin Walloo dubbatin gargaartee, amma Walloo yoo hin gargaartee, dubbatin siin baasa. Walloo gargaartee, Amma Walloo gargaartee. okay, siin baase yoo Yoo ati risiitii natti maaf hin agarsiifte ergin maallaqa wal maqaa Wallootiin guurte? Maaf hin ergin? Ayyee, tan deebisi. Ati Maaf hin ergin? Walloo maan gargaarin? Ani bara Adaamaa asittiin bara achiin maallaqa kun wanni kee irratti argaa Mee jirta miti risiitii kee Feesbuukatti. Risiitii uummata Walloo anillee birrii miiliyoonaan guure nyaadhus ergus meemee ati fidi risiitii. Bar sitti na eegi, asitti na eegi, sirritti na eegi, maxxanseen ture yoo bar si jala waan siin jedhu si jala Ijoolleen mirga waan qabu siin jedhu mirga qabu ani jedhaa jiru. si garee hattuu hattuudhaan jaan, hattuu akka keetii kun Nabi Feesbuuka hattuu taate gaddeemeetii si qaami baasaa uummanni jira nama Feesbuuka mana. irratti waan Amma maxxane ka'ee maal maal hattuudhaan gargaarsu? Naziir si hattuudhaan gargaarsu birrii sirkaa dhagaye dhumate hattuu Naziiro. ani Yoo birriin sirkaa dhumate acbarbaree birriin kun dhagaye baalagee akka nama keeti gargaaruuti. kanatti Yoo acbarbaree sirkaa hin dhumate ergin. sin gargaarsa siyyuu. Siyyuu nan gargaarsaan. Ijoollumati tiksee biyya Arabaa jettu tana gargaaraa jedhee miiliyoonaan sin gargaarsaan. Na Isaan amani. irraa nyaataani? No, hin barbaadu ani. Hin Si barbaadu. gargaarsu Hin barbaadu. bakka No. bahi kaa waa'ee kana keessa. Maaliif hatta maallaqa warra Walloo? Baga Waa'ee na sanii ta'e dubbadhu. akkamitti si laallata? Si laallatu. Si laallatu. Nan laallatu? Eh. Okay. And then maqaa kanaan jechuu yeroo hunda ati ka hattu maqaa kana uummata Oromoo gowwoomsitee Sin silxeen laallatu. takka silxeen akka keetii Na furraaniin amanee tun. natti kenne uummanni. Birrii tokko karaa Silxeen walitti akka gargaartee keetii beeku. warri Aboo hidha caafii biraan lagi. cuu Araadaa addaan ta'e. Araadaa ta'e bar wallaahi. ani Araadaa ta'e. faaraadha. Ani faaraadha. Araadaa Araadaa ta'e. ta'e. Anfaara. Araadaa ta'e Anfaara. jechuun waan Lakki si faara. gatii xilliq xilliq Anfaara. Anarratti No, poolisii taata. anfaara. Garuu hattuun Simiti akka teetii silxeen tun simiti gosii nan keetii sobdu. 20 Ani 30 faaraadha. hidheen Ani faaraadha. gowwoomsi. Ani faaraadhaan siin jee. Ati na gowwoomsa. Ani immoo Ana nama ijoollee amanamaa ati hawaasa doolaara biratti kun kudha afur ana nama irraa fuute amanamaa Liibiyaa maqaa irratti balleessitee hin sirratti dandeenye hin dandeenye. dhaga'i. Ati hattuu, an hattuun akka anfaaraadha. I Hattuun am akka teetii silxeen Mubarak. tun I nan am shawwattu. Mubarak. I am Mubarak. Mubarak silxee. Ayyuu Mubarak silxee. Ay, Mubarak yaa Rabbii ko. silxee. Maaltu isa dhibee? Waan isa dhibee wallaale uummata. Waan isa dhibee Maaliif hin galchin wallaale. jechuun moo? Sin dhibu. Maaliif hin galchin jechuun Sin moo? dhibu waa'ee Yeroo maallaqaa sin baay'ee akkana laallatu. hataa Hin turte. himu. Hataa Hin galchu. turte. Hin galchu. Hin galchu. Hattuudha jechuun Hin saniifin galchu. hattuu siin jaa. Hin galchu. Hattuudhaa saniifin siin jaa. Hattuudhaa kanin siin jedhu Arrabsinaa kanaafi. si ajandaa Hattuu godhatee. naan jedha. Ragaa ofiifaa jirta bar. Hattuu naan Obboleessa jaa. an amma Barattuu ofii naan nan jaa gubu'a. jaa bar. Ati sittan Hattuudha. bashannanaa. Ashaangulliitii Ati goote. barbaarii hattuudha. Sittan Waan bashannanaa. uummata Oromoo keessa Sittan bashannanaa. bahi Kabajaa silxee yoo natti dhufte silxee kabajaan silxee dachaan si waan kabaja. uummata Oromoo Dhageessee? keessa dhagahi. Waan uummata Kabajaa Oromoo yoo keessa natti silxeen galuu hin dhufte dandeessu. kabajaan si deebisa. Hattuudha. No, Salphinaan dhufte hattuudhaan salphattee siin deebita. jaa bar. Hin No, himu. no, no. Hin himu. Maasii galchi. Koree dhaati. Koree uummata Wallooti. Ana koreen. Akkas dhumateera jechuudha kalas. Non dhuman. Hattuudhaati. Silxee hattuu. Silxeen ana shawwadurraa haadhaan uffanis wayya. Silxeen hattuun silxeen hattuun akka ta'etti ani soba ani komantii barra ani komantii hoolataati mi gowwaa ati ati haatetti gootee gootu kana. Gowwaa ati gura ergitu kana. Naziir kun warra Nabi Muhammad alayhi salaatu salaam arrabsu keessa hattuu guyyaa tokko arrabsa eegaa. Laal us hattuu. Bara inumaatu hadiisa natti hima laal. Hadiisa hattuu wanni beeytanii hadiisa himu. Maaliif maallaqa hin galchiniif kabira hadiisa sallallahu alaihi wasallam naan jedha. Hattuu taatee hattuu hattuudhaa jechuudha. Hattuudhaan hattuudhaan siin jedha. Viidiyoon kun rikoordiif ta'a jechuudha. Ani immoo warra inni maallaqa ani silxeen shawwaturraa jechuun ijoollee noo miskiina tana shawwatuu ni danda'a. Warra anan hooleyyii biyya Arabaa jechuun jechuudha. Nama ragaa barkunoo asi komantiidhaan akkana jedhanii naan jedha. Araadaa tahii naan jedha. Hayyee ani faaraadha. Maaliif maallaqa san hin galchinii? Araadaa tahi. What did that means? Si galee? What did that means? Hattuun hattuu ana biratti. So check it out. Maallaqa uummata walloo hin ergine hattuu kana akka itti isinirraa guure isintu beekaa jechuudha. Gowwaa hattuu ammallee irraa nyaachuu mirga qaba. Uummatan beeksisaa jira jechuudha. Hattuu ittiin hattuu naan jee ee hattuudhaan je'anii jira bar. I don't know why he did not get my point. When I say hattuu, it is hattuu. Hattuu odoo naan jechaanii jiru Naziir hattuu naan jette akkana ee hattuu as live irratti hattuu jechaanii jira. It is what it is. So kanaafuu ani ijoollee kunoo miskiina amma by the way warri kushiinaa maadaam keessa dalayitan hattuun kun sirraa nyaate. Ijoolleen baay'een warri inni laayivitti guuree irraa maallaqa guuraa ture jiru as keessa Naziirin sobu. Si galee? Maallaqa achitti walitti guuree viillaa ijaarate haa ijaaratu isinirraa guure ani garuu shilingii takka ittiin kennine hattuu waan inni achi ilaalee beekuuf jechuudha. So gowwaa akka amma tiksee osoo abbaan isaa miila qullaa lafa deemu Mubaarak silxee achitti irraa nyaata. Si galee ati silxeedha moo maali jennaan ana maara naan jee lakki silxee ta'utti ni saalfattaa jennaan hin saalfadhu garuu ana maara naan jedha. No, Naziir akkanatti miti. This is Naziir, Commander Naziir. Si galee hattuu ijoollee miskiina hoolaa eeyyitu tana walitti qabee irraa guura maallaqa. Hattuun ana biratti hattuu. Hattuu komantiidhaan waan jedhan jira. Ani I promise you one thing. $14,000 na dhageeffataa jiraachuu mala. Ijoolleen Ameerikaa jiran. Ijoolleen Kaayiroo jiranis. 14,000 ijoollee Liibiyaatiin gadhiisiisa jedhee Feesbuukaa fi wanni irra cufe jechuudha. Ani hoolota namni ergattuu miti. Maaliif maallaqan baasinii na gaafattaa ati gargaartee naan jedha. Indee ani ufiifuu bara ati hattuudha akka uummanni sitti erguu dhaabu sitti himaa jiraan jedhaa jiraan. Ati ergitee naan jedha. Lakki ati hattuudha sitti hin ergu. Akka uummanni nuu sitti hin ergine hattutti kan inni himaa jiraan jiraan hin galuufi. You will never understand me. You don't get my point. So kana jechuudha wanni jedhu. Nagaan oola walitti deebina. Warra inni maallaqa irraa guuraa ture Ameerikaa ijoollee $14,000 I promise you Ramadaana USA Ameerikattis yoon deebi'e amma biyyaan jira isin dhageessisa. Nagaan jiraadha. Ciao.